Galmee doosee turte abbaan turte jee Rabbi biratti hin turre. Nama dooseen isaa turte isinii himu na jalaa katabaa qajellotti. Nama dooseen isaa turte jechuun nama Naayiroobii hanga ture bu'aan buufatin jechuudha. Diini irraayis qullaa, barnoota irraayis qullaa, waa hunda irraa'uu qullaa, qullaa ba qullaa! Ee miskiina wallaah. Namni dooseen isaa turte nama kana. Namni kuun ammoo tokkolleen dooseen isaa hin turre. Faayidaaf taa'e. Odoo barri 26n as deemu kun hin xumuramne haajan teessan haa xumuramtu. Haajan teessan haa xumuramtu. Yaa Rabbi, lammiin tuni haga humna sii tattaaffii gootee ilmaan kana irratti ifaajjee itti rakkattee lammiin tun fuula kee dhaabbatte, yaa Rabbi, haajaa isaanii ta dhokattee fi ta sirratti hin dhokattu, yaa Rabbi, haajaa teessan hunda Rabbi isinii haa baasu. Tokko tokkoo rakkoo isin qabda, Rabbi rakkoo isin haa baasu. Rabbi toofiiqa nuu haa kennu. Asumaanuu gaa dhaamsa ulamaa'ii Itoophiyaatis isiniin gahe. Ani ar'a akka durii mii bee. Ar'a dhaamsas fuudhee dhufee, dur irra hin kaayanne, innilleen himu. Ar'a dhaamsas fuudhee dhufee, Majliisni Itoophiyaa Sheekh Hajjiin keenya salaamtaa isinirra qara'an. Majliisni barana jaarame kuni diyaaspooran kursii 5 qaba achi keessaa. Kursii 5tu ta diyaaspooraa jira. Qabxii seera manni sun ittiin bulu keessa diyaaspooraa jaaruu ka ju'utu keessa jira. Wusxi dambii keessa jira. Xiyyeeffannaa biyya keessaa qofa osoo hin ta'in ta biyya alaatis. Warri har'a barata baranaa kana Kora waliigalaa ka filmaataa sanirraa qooda fudhate biyya 5 moo 6 irraa dhufe. Isin ammoo anaatu isinirraa dhaqe. Hanga bakka deemtaniif geessaniu anumaa isin tajaajila, abshiru isin inshaallah. Gaafa sana ammoo namni wakkalamee jira. Salaamtaa biyya keessallee isin bira fide, teessanillee ni galcha. Rabbi barakaa isin haa taasisu. Aamiin. Rabbi isin haa guddisu. Aamiin. Ani guyyaan kana joollee san odoo qalbiin cabsin teenyee taa'uun dadhabee beeki, koo joollee xixiqqoo reefu san an taa'uu dadhabee beeki. Namni akka akkatti waa laalaa beeki. Garaan na taa'uu dide, dhiroo. Sheekhummaa fi portokoollilleen na keessaa na rakkise. Ee dhiiroo, akkamitti yaadi silaa asittin bira ol ba'uu fedhee beeki. Rakkadhee rakkadhee bakka cabxeen haa yaaftuu jee lafaa ka'ee bara. Akkamitti akka isin gammaddanillee naan gallee beeki. Maaltu baradoo isinin naqee akkana namni ligidellee na dhibee beeki. Abbaan ilmoo taa'uu dadhabee beeki ani. Ijoolleen sun afaan isiin qaraatullee hin beeku. Eebbifamnee suni qalbii na rooraasee beeka. Qalbii na rooraase. Ijoollee san teessanii ilaa ammatti xumuruu keessaniif galatoomaa isiniin jedha. Anaa isin galatoomfata. Isinii mi? Anaa isin galatoomfata. Galatoomaa isiniin jedha. Waan kheyrii irra oolle, waan kheyrii irra turre, Naayiroobiin insha Allah akkuma wal duuba dhufuuni yeroon sii jabaadha. Waan na Insha dhibe Allah. isinii himu. Baqataan Naayiroobii kuni eessan dhaabbatuu deema? Mee akkuma gaafitti haa isin bira taa'u. Duuba haroon irraa hin cirre, huuriin duubaa ittuma yaa'uu jirti. Dilli ijoolleen amata 25 moo 24 asitti arge hunda Kanaadatti hin arge ammas. Hoggaan as dhufu namni tokko irraa deeme hin fakkaatu. Maali dubbiin kun? Dubbiin kun eessan dhaabbatuu deema? Allaahu a'lam. Bakka dubbiin kun itti dhaabbatu Rabbumaan beeka. Ammoo baqataa jecha ju'ullee natti ulfaatee waan je'ee isin yaamu na dhibe. Bakkiti hawaasni keenya qubate, qubataa haa jennu mee inshaallah. Tanin akka gaaritti qalbii keessa na jirtu. irraa gammachuu qabu warra Naayiroobii fi warra Yugaandaati. Allahu Akbar. Maaliif ni beeyta? Hamtuu ijatti hin tolle, ta gurratti hin tolle takkaa isin irraa hin dhageenye. Akkasi naa jabeessitan. Duniyaan kashfi taatee bee, duniyaan kashfi. Waan hamaa isin irraa hin dhageenye amma dura. Akka hawaasa biyyatti safuu fi kabajaan taa'u jirta. Tanaaf kabajaan teessan na bira jabdu. Ammallee namni waa katabdan, namni waa maxxansitan, namni waa share gootan, namni follow gootan, follow moo maal? Ee miskiina wallah. Waan kheyrii malee waan hamtuu hin godhin. Wanni Rabbi rahmata isinii godheef tanaafi. Yoo wanni akkasii garaa keessa si jiraattellee bishaan irra dhugi dhoysi. Kabajaa hawaasa kanaatiif ulfinaaf ammallee Rabbi isin haa jaalatu. 2027 namatti dhufnun asii dhaba sodaadha malee dubbii keessan sodaan qabu beekee. Ni jirtaniimi? Nagaya isin haa godhu inshallah. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Nama tokkootu shahaadaa qabachuu deema. Shiyamiin irratti qabachuu qabnaa jedhaniiti as jiranii. Takbiir! Obboleettii haarawa arganne gaa ammaan tana. Mee obboleettiin teenya san akkana ol deemtu. Sheeyni keenya shahaadaa nu qabsiisanii har'a asumarraa eegaltiinsaa guyyuma har'aatirraa jijjiiramni itti haa fufu jenna gaa. Obboleettiin teenya haarawa har'a argame. Mee takbiirtaa jaafii gaaboo. Takbiir! Allahu Akbar! Kunoo laal obboleettii guddoo tana argachuu jirra. Dhufaa jirti. Ammas namoota hedduutu sheekatti du'aa'ii nuu dhaami, kaan nu dhukkuba jedhanii, kaan rakkoo adda addaa keessa jirra jedhanii wali qabeetuma sheeyni haa godhuufi. Maashaallah. Tana si afaan Oromoo ni beektaa? Hin beeka. Eh? Hin beeka. Xiqqoo. Maashaallah. Ani amma shahaaduma qabsiisa. Diin Islaamaa filatte miciyyoon tuni maaliif filatte namaan hin je'ani, karaa abbaa keetii, karaa dhalootaa, karaa Rabbiin irratti nama uume sanitti Rabbi si deebise. Amma waanuman an ji'u qofa na wajji ji'i ati. Ashhadu. Ashhadu. An laa ilaaha. An laa ilaaha. Illallaah. Illallaah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Rasuulullaah. Rasuulullaah. Ashhadu. Ashhadu. An laa ilaaha. An laa ilaaha. Illallaah. Illallaah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Rasuulullaah. Rasuulullaah. Rabbi si haa sabachiisu. Amiin. Rabbi diin irra si haa sabachiisu. Eenyu maqaan kee? Liya. Eh? Liya. Kiya. Liya. Maasha ta'ee jira anis. Islaamummaan hujii malee maqaa miti. Maqaan kee sii taanan bareedaadha. Yoo immoo maqaa birootiin filadha jette jara kana wajji wal mari'attee tokko filachuu dandeessa. Baarakallah. Waan isiniin ju'u isin ummanni bal'aan warri Naayiroobii miciyyoon tun ar'a booda abbaanis isini, haatinis isini, obboleeyyanis isini. Mee warri koree dubartii eenyu jira as keessa? Nama tokko fedha. Liqamanbar Baaburrayyaan hin jiru? Haya katti aanu yoo itti aantuun? Si itti aantuudha? Maa akka dhokattee teesse? Deem miyyoo tana miyyoo tana fuudhi harka sii qabi amaanaa. Deem deem galatoo. Amaanaa amaanaa isini kenne miyyoo tana. Haatis isini, abbaanis isini, warri amantii barsiisus isini. Warra baaburrayyaanii fi dubartoota Keeniyatti amaanaa kennee jira. Nama hedduutu haajaa qaba jedhan. Namni gariin anuma kana faadha akka wayyaa se'a. Ee miskiina. Haajaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Tokko tokkoo keessan haajaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Waan isinit dhaabbate ni beekaa Rabbiin isinii haa guutu. Waan isin rakkise ni beekaa Rabbi rakkoo isinirraa haa baasu. Haajaa yoo itti jennu harkarratti Rabbi isinii haa kennu. Harkumarratti Rabbi isinii haa kennu. Rabbi isinii haa guutu. Rabbi isinii haa guutu. Allahumma salli alaa Muhammad wa alaa ali Muhammad. Takbiir! Allahu Akbar! Sheekha keenya Rabbi umrii nu haa dheereysu. Rabbi nu keessatti haa tursiisu. Gorsa irraa hin hafin nu gorsanii warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Duuba sagantaan teenya hedduutu nu hafe. Sheekha keenya Sheekh Shariifi jira, Sheekh Tamaami jira, ulamaa'onni biraalleen hedduutu jira. Eh? Namni miciyyoo tana jalaa badde koottaa fudhaa jedhanii waan takkaa isin himuu fedha. Sagantaaleen insha Allah borurraa kaasee maal akka fakkaattu torbee Naayiroobii kana guyyaa Salaasaa, Salaasaa dhufu jirtu kana zuurii booda dhaamsa dubartootaaf sheeyni keenya masjida karaa lamatti qaba. Warri dubartootaa karaa lamaatti guyyaa san hafuu hin qabu. Akkasuma guyyaa Arbaadha dhaamsa barattoota madarasaa Abubakar Siddiiqiif sheeyni dhaamsa qaba. Guyyuma Arbaa san galgala masjida karaa lamaatti dargaggootaaf dhaamsa qaba. Guyyaa Salaasaa san ganama ammoo warra majliisaatiif dhaamsa qaba. Guyyaa Khamisaa muhaadaraa waliigalaa guddoo godha. Saniifuu sagantaalee kana akka tartiibaan akka itti qophooytan isin beeksisuu barbaade. Kanatti aansee ganaa sartafikeetii.